maqa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokkoon kiristoos du'aa ka'e aangoof humna guddaan seexanni jedhame addaan bilisa bahe nagaan kanaa booda ta'e gammachuuf nageenya waaqa tokko kan ta'a maqa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waxabajjii 13 guyyaa kanatti episkoppoosii yerusaalem kan ta'e abbaan yohannis ni boqote qulqulluun kunis kawaalaa qulqulluu abbaa ilaariyoonii fi abbaa eesduroosii guddicha keessatti daa'imummaadhaan monokkose abbaan epifaaniyoosii waliinis qabsuuratti qabamuudhaan qabsuura guddaa qabsuure tolummaan qabsuurrii fi hojii gaariin isaa iddoo hundatti dhagahame sanaa booda abbaan epifaaniyoosii episkoppoosii ta'ee biyya qophiroositti erga muudameen booda isa filachuudhaan biyya yerusaalemitti episkoppoosummaa isaa muude abbaan kun bara muudama isaatti seexanni jaalala maallaqaatii fi kabaja addunyaa kanaatiin isa dogongorsee maallaqa baay'ee walitti qabachuun meeshaa nyaataa itti soorratu warqee fi meetii irraa hojjechiifate hiyyeessotaa fi rakkattootaafis na'uu dhiise biddeen cabaayyuu hin kennuufi ture qulqullichi epifaaniyoosii yeroo kana dhagahu qabsuura isaa isa duraanii fi tuffii inni addunyaa tuffachaa ture jaalala isaas yaadatee baay'ee gadde durirraa eegalee obboleessa hafuuraa fi michuu isaa waan tureef sababa kanaaf abbaan epifaaniyoosis qophiroosii ka'ee gara yerusaalem abbaa yohannis bira deeme ogummaadhaan dogongora isaa irraa deebisuu waan barbaadeefis awwaala abbaa ulfinaa gooftaa kee yesus kiristoos irratti sagaduu fi akka dhufe itti hime yeroo wal arganittis abbaan yohannis epifaaniyoos fudhatee gara mana isaatti ole seensisuun maaddii dhiyeesseefi maaddicharraas saahinoota warqee fi meetii irraa tolfaman kaa'e abbaan epifaaniyoos garaa isaatti ni gadde akka inni hiyyeessotaa fi rakkattootaa fi hin naanes ni hubate. Sanaa booda isa biraa bahee kawaalota yerusaalem keessa jiran keessaa isa tokko keessa bule sababa qopheeffachuunis gara abbaa yohannisitti akkana jedhee namoota erge yaa obboleessa koo qophiroos jaarsolii fi barsiisonni uummataa gara koo dhufanii waan ta'ee fi akka irratti nyaatanii isa fuulduratti na kabajuu fi meeshaalee kee warqee fi meetii irraa tolfaman sana naaf ergi innis ni ergeefi. Yeroo kana abbaan epifaaniyoos meeshaalee sana fuudhee gurgure maallaqa isaas hiyyeessotaaf kenne yeroo biraa yommuu wal arganitti abbaan yohannis abbaa epifaaniyoosiin meeshaalee nyaataa ani siif ergise sana naaf deebisii ittiin jedheen abbaan epifaaniyoosis tole jedheen deebi'ee yeroo lama sadii isa gaafate abbaan epifaaniyoosis tole jechaatuma deebisaafii ture. Guyyaa tokko yeroo inni mana qulqullummaa awwaalli gooftaa kee yesus kiristoos itti argamu keessaa osoo bahu arge yeroo kana baqatee meeshaalee koo naafii kennitu malee gadisiin lakkisuu ittiin jedhe abbaan epifaaniyoos immoo yeruma sana gara waaqayyootti kadhannaa dhiyeesse battaluma sana ijji isaanii jaame yeroo kana dhiifama godhee fi akka ija isaa banuufii fi abbaa epifaaniyoos boo'ee kadhate innis gaabbuu isaa argee ija isaa tokkittii ibsee fi akkanas jedheen lubbuun kee akka yaadattuu fi ijji kee tokkittiin akkuma jaamtetti akka haftuu fi eeyyama isaa ta'eera dabalataanis isa eekkame kunoo gooftaan keenya yesus kiristoos dadhabbii kee isa duraa jabinaa fi qabsuura kee yaadachuudhaan siif nahee dogongora keetiirraa si fayyisee jedheen meeshaalee gabataa keessi akkan gurguree fi waa'ee keetii fi yessootaa fi akkan kenne bari ati jaalala maallaqaatiin kiyyeeffamuu kee fi hojii gaarii kee duraanii dhiisuu kee waanan dhaga'eeffani malee qophiroos hin dhufuun ture jedheen yeroo sana eegalee qulqullichi yohannis akka nama hirribaa dammaqee ta'e karaa gara laafinaa irra deeme waan tokko osoo hin hambisiin qabeenya qabu hunda hire uffata isaas warra daaraniif laate yeroo du'etti dolchee qabduun kan isaa gadiis isa biraa hanga dhabamutti waan qabu qoqqoode gooftaan keenya immoo kennaa fayyisuu kennee fi raajiiwwan dinqisiisoo garaagaraa hedduun raawwate zayita qulqulluu dibuudhaan fuula isaanii irrattis fayyisaa kan ta'e fannoo kiristoosiin mallatteessuudhaan dhukkuba kan qaban hunda fayyise qabsuura gaarii qabsuuruudhaanis galanni isaaf haa ta'uuti gooftaa kee yesus kiristoos erga tajaajileen booda nagaadhaan boqote waaqayyoof galanni haa ta'u nu isi kadhannaa isaatiin nuuf haa dhiisu eebbi isaas nu waliin haa ta'u hanga bara baraatti.
አሜን ሰላም ኢብለ ዮሐንስ ፍጹም ኤጲስቆጶስ ዘኢየሩሳሌም ገዲፎ ኢቤ ወክብረ ዝንቱ ዓለም መጽወተ ነነዳያን እንበለ መስፈርቲ ዋቅም እስከ በኢረፍቱ ኢተረክበ አሃዱ ድርህም ጉየቲ ከነቲ እርገማን ከበጀማ ሂማም ስራቾ ሃራ ከንቴ ቁልቁሉን ገብርኤል ዳፊ ያደኖ አከታሲሰኒፊ በርሲሶኒ ወንጌላ ብየሚሲር ኡመተ ክርስቲያናቲፍ ሴራ ውጀተኒ ኤርጋማ ከበጀማን ኩን ጆሌ እስራኤል ሀርከሴ ጠናጀላ አከበራራ ማኒፊ ቦጂ አማኢራ አካዴቢ አኒፊ ራይቻ ዳንኤል ገርዋ ቀዮት ሮካቱቲ ዱርሴ ከን እትሙልአቴፊ ዋኤ ፈይነ ኢሳፊ ጃርሰ መነክር ቁልቁሉማ ከን እትሂሜዳ ለመፋሲ ገለን ኢሳፋ ተኦቲ ዋኤ ዱፋቲፊ አጄፈሙ ጎፍታ ከ ኢየሱስ ክርስቶስ ዋኤ ዲገሙ መነቁልቁሉማ ከሱማሲ ዋኤ ዱፋቲ ክርስቶስ ኢሳ ሶባ ኢትሂሜ የሮኒ ኑፈይሱፊ ኢትዱፉ የሙ ገሄቲ እርገማ ከበጀማ ቁልቁሉ ገብርኤልን ኩኒ ገረ ቁልቁሌቲ ድበሮ ማረሚቲ ኡፌ አዱኛ ፈይሱዳፊ ኤልሚ ዋቀዮ አካ ኢሼ ኢራናማታኡ ኢሼ ኢትሂሜ ሰበበ ከናፊሲ ያደኑ አያነ ኢሳ ካንታስፍኑፊ በርሲሶኒ ቤክቶኒ መነክ አመንታ ኑ አጃጃኒሩ ኑቲሲ ሀርከ ዲና ኬኛ ሴጠናቲ አከኑ በራሩፊ ሞቱማ ዋቀዮፊሲ ከንቆጶፍኒ አከኑ ታሲሱፊሲ ገለን ኢሳፋ ተኡቲ ጎፍታኬ ኢየሱስ ክርስቶስ ወሊን አከኑ አራርሱፊ ኢሳ ሀ ከደኑ ኡላንቱማፊ ገውምሲ አኬኛ ኢሳ ከንተኤ ዋቀዮፊ ገለና ተው ኤቢ ኤርገማ ከናሲ ኑራቡሉ ሀንገበረበራት አሜን ሰላም ለገብርኤል በኢዴዊሁ ዘተአስሩ መላእክተ ሰማይ ጌጋይ በትውልድ ሰብ ዘገብሩ ለዝንቱ መልአክ በእንተ ኢቤዩ ወክብሩ በብሔረ ግብፅ መምህራን ስርዓት አንበሩ በዛቲ ኢለት ይትገበር ተስካሩ ጉያንኩኒ ደበለታኒ ጉያ ያደኖ ቦቆና ቃይናኒ ኤልመ ሄኖሲ ቃይናኒ ወጋ ዲባፊ ተርባ ተማጅራቴ መላሊ ኤሊኒ አልሽ መላሊ ኤሊኒ ኤርገ ዳልሽ ቦዳ ወጋ ዲበ ተርባ ፈፉር ተማጅራቴ ኢልማን ኢራፊ ዱባራሲኒ ዳልሽ ኡሙሪኒ ቃይናኒ ወሊ ገለቲ ወጋ ዲበ ሰገሊፊ ኩዳኒ ሰና ቦዳሲኒ ቦቆቲ ኤቢ ኢሳኑ ወሊና ተኡ አንገበራበራት አሜን ጉያንኩኒ አመስ ያደኖ ወሬገማ አቡላጊፊ ወሬ ገምቶተ ዲባ ለማኒቲ አከሱማሲ ያደኑ አባኬኛ ማቲያሲ ኢሳ ዱጋዳፊ ጎዳኔቲ ኤቢ ኢሳኒን ወሊናተው ሀንገበረበራት አሜን